Akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota YouTube Oro Smart. Kun YouTube Oro Smart maqaan koo Leencoo Charuun jedhama. Har'a kan hin qabadhee isin dhufee akkaataa yeroo hunda moobaayiliin keenya yeroo baay'ee neetworkii yookiin immoo neetworkiin jira, konneekshiniin nu dida, konneekshiniin intarneetii fayyadamuu dadhabna jechuudha. Kanaaf gosa moobaayilii gosa sadii wayii isin qabadhee dhufee konneekshiniin yoo dide moobaayilii keenya irratti akkaataa kamiin sirreeffachuu dandeenya, ofii keenyaaf itoo mana moobaayilii mana teeknishaalaan dhaqeen ofii keenya akkamitti sirreeffannaa kan jedhudha. Isaaf amma moobaayilota isin qabee dhufee baay'een isaanii kanuma fakkaatu waan ta'eef kana ilaaltanii hordofuu dandeessu jecha moobaayilii keessan. Kuni moobaayilota xixiqqoo warreen Chaayinaa fi warreen gosoota xixiqqoo warreen ta'an bakka buuseeni. Inni kun Infinixota, Teeknota, warreenuma Infinixii, Teeknoo fi kan kana fakkaatan isaan bakka buuseeni. Inni kun immoo Saamsangoota bakka buuseeni kan inni isinii hojjedhe jechaadha. Kun Saamsangii J4 dha, J6 Plus dha. Kanaaf isa kana seeraan yoo na hordoftan haala salphaadhaan sirreeffachuu dandeessu, akkasumas kan hiriyaa keessanii kan ofii keessanii sirreeffachuu dandeessu jedhama. Amma ishee xiqqoo kanarraa yoon isinii ka'e neetworkii gaafa bannu asii neetworkii on goonu, neetworkii dhaddoon kun gaafa neetworkii bannu asii neetworkiin keenya gubbaa kanatti hin dhufu. Yeroo kana intarneetiin nuuf hojjetu confused taana jechaadha. Kanaaf isa sirreeffachuuf immoo jalqaba maal goona, seetingii galla. Seetingii erga galleen booddeetti access point wanti jedhu wayii jira, moorii seenu. Moorii erga seennee booddeetti access point yoomiyyuu access point name kan jettu asirratti konneekshiniin yookiin accessiin hin dhufu taanaan access point kan jettu seenna yoomiyyuu kan barbaanne. Eessaa barbaannaa? Seelulaar neetwork kan jedhu keessa jecha. Seelulaar neetwork kan jedhu kana keessa access pointii barbaanne. Seelulaar neetworkii jenna, access point jenna. Achi gaafa akkatti ilaaltan homtuu hin jiru, duwwaadha. Gaafa duwwaa ta'u maal gootu? Plus gootu ishee kana. Plus gootanitti neemii asitti neemii galchitu. Neemii waan barbaaddan galchitu yookiin immoo ETC jedhaan asitti. Okay. Aappinii immoo kinoo aappiin kan jettu waan lamaan kana qofa guuttu jechuudha. Isaan kana lamaan qofa guuttu. Waan biraa wanti guuttan hin jiru. Aappinii guuttu isa maal goona? HTTP. Bakka. Kana guuttu neemii ETC, aappinii HTTP guunne kanaan booda as dhufna save jennaan. Kinoo akkuma argaa jirtan. Kun yoo tiik ta'uu baatte tiik gootu. Edda aad gootanii kana tiik gootu jechuudha. Tole, kanaaf akka kanaatti tiik gootu. Egaa kana xumurtanii booda hin baatu. Amma akkuma argaa jirtan konneekshiniin kinoo irratti dhufeera. Isinitti mul'achaa jira yoo ta'e konneekshiniin dhufeera kinoo irratti. Mallattoo ishii isinitti mul'achaa jirti yoo taate tiik taate mul'achaa jirti jechuudha. Kinoo konneekshiniin dhufeera. Egaa yeroo dhufu kinoo akka kanaatti nu agarsiisa jechuudha. Amma waan nu hafeetu jira. Wanti nu hafe immoo wanta biraa eddammoo kana xumuranneen booddeetti immoo maal goona? Dhufnee guyyaa sirreessuu qabna, guyyaa isaa jechuudha. Guyyaan isaa sirranne taanaan immoo nuun hojjetu. Achi gara amma maal hojjenna? Deetii isaa hojjenna yookiin immoo guyyaa isaa hojjenna. Guyyaan isaa akka haalaatti ta'uu qaba. Akka haalaatti jechuun akka guyyaa har'aatti. Kanaaf guyyaa akka guyyaa haalaatti gochuu isin hin barbaachisu. Maal gochuu qabdu? 2012 jechaa jira amma. Jaanuwaarii 2012 jechaa jira. Isa kana maal gootu? Isa automatic dates and the time isa jedhu kana. Automatic date and the time kan jedhu kana click gootu. Maal gootu? Connection yoo itti bantan ofiisaatiif update godhata. Isa select godhattu. Kanaan booda innu connection yoo qarshii kan qabu ta'aate yookiin birrii kan qabu ta'aate onii kan ta'u ta'e ofiisaatiif automatically ofiisaatiif guyyaa date isaa guuttata jechuudha. Erga kana goone booddeetti qafoo keenya restart goona.
restart goona. Erga restart gooneen booddeetti moobaayiliin keenya noormaalii nu hojjetaa jechuudha. Amma warreen kana fakkaatanii moobaayilota akkanaa fi warreen kana fakkaatanii bifa kanaan hojjettu. Amma immoo Infinixiitti isinii jira. Infinixii immoo yeroo baay'ee Infinixiin immoo nu dida yoo ta'e yookiin immoo yeroo baay'ee aksesii isaaniin guutame. Aksesii isaanii guutame garuu neetworkii nuun hojjetu, konnekshinii nuun hojjetu. Konnekshinii gaafa nu hojjechuu didduu tokko as keessa galleet akkuma jenne maal goonaa sim card and mobile achi seenna, achi ishee kana seenna, achi booda access point name isheen jettu kun dhumarra jirtee la argitanittoo ta'e access point name yoo gubbaatti hin ba'u ta'e plus jettanii asirratti guuttu akkuma nama siin jedhe etc jettaniit asitti http gootu kana gootanii save gootu. Yoo barbaadan asirra gootu, yoo barbaadan asirra gootu jijjiirtu jechuudha. Garuu inni guddaan kana miti. Infinixonni fi Teeknoonni yeroo baay'ee aad godhatanii taa'u waan ta'eef maal gootu yeroo wanta akkasii nu dhibu, yeroo konneekshiniin nu dhufuu didu maal goona dhufnee maal goona jalqaba irratti guyyaa keenya sirreeffanna. Date and time kan jedhu dhuma dhaqxanii date and time barbaaddu kinoo as dhuftaniit kinoo amma guyyaan 2012 April 8 2012 jedhee jira waan ta'eef isa kan amma kanaan nuun hojjetu aksesiinsa garuu gubbaatti registered ta'ee jira garuu aksesiin nuun hojjetu. Kanaaf maal goona isa kana use network automatically akka inni ta'u use network provided ta'e kan jedhu kana click goona. Amma gaafa kana goonu ofiisaatiin automatically kinoo akkuma argaa jirtan kan automatically ofiisaatiif godhateera jechuudha. Inni dura 2012 ture amma 2022 ta'eera. Iddoo ammaatti nu register ta'e jechuudha. Kanaaf achi keessaa baatu ammas bifa kana gootanii kan nu didu yoo ta'e maal goona dhuma dhaqneet reset goona. Reset jechuun resetiin option qaba. Resetii gosa baay'ee qaba. Reset wifi mobile and bluetooth kinu ishee kan ammas kan nu didu yoo ta'e jechuudha. Optionii sadiin sinitti agarsiise ammas kan nu didu yoo ta'e. Kanaan booda reset wifi and reset wifi mobile and bluetooth gaafa jennuun kun waan baay'ee nu sirreessa. Wifi nu sirreessa, mobile data nu sirreessa, bluetooth nu sirreessa. Gabaabumatti neetworkii nu sirreessa jechaadha. Achi reset jennaan. Achi paaternii nu gaafataa paaternii keenya galchina. Achi reset. Kanaan booda reset erga ta'e booda moobaayiliin keenya wanti inni nuun hojjenneef hin jiru jechaadha gabaabumatti. Reset ta'eera wanti inni nuun hojjenneef hin jiru connection jechuudha. Kanaaf bifa kanaa siniin jedhaa. Inni sadaffaa fi inni dhumaa immoo Samsung. Samsung irratti akkamitti fayyadamna kan jedhu. Samsung immoo kinoo akkuma argaa jirtan kana amma aksesii mobile data wal fakkaatu siniin jedheera. Baay'inni isaanii wal fakkaatu. Kanaaf mobile data banna. Gaafa mobile data banna aksesiin nuun dhufu kinoo akkuma argaa jirtan kana. Aksesiin nuun dhufu laayitii isaa sinii dabaleen sinitti agarsiisa. Laayitiin dabalameera. Aksesiin hin dhufu. Kanaaf maal gochuu qabna? Seetingii galla. Seetingii gagalleen booddeetti maal goona akkuma dura access pointiin murteessaadha jechuudha. Access pointii goona. Kanaaf connectionii seenna. Connectionii seenne mobile network seenna. Mobile network seenne access point name kinoo access point name waan irraafachuun qabna isa seenna. Argitanii akkuma argitan kana duwwaadha. Homtuun jiru access point name add goona. Achi name galchina. Name maal galchina? etc waan barbaadan galchuu dandeessu. APN maal galchina? http. Okay. Achi maal goona? Save. Kinoo akkuma argaa jirtan save goona.
amma akkuma seef gooneen argitan ittoo ta'e kennu nu dhufeera accessiin jechuudha. Akkuma argitan kan accessiin erga dhufee kennu connectioniin imoon wanti garaagaraa seenaa jira jechuudha. Tole yoo nu didee ammas yoo nu dide kunillee nu dhufeera yoo nu dide accessiin dhufuu yoo dide maal goonaa kanas akkuma kana seetingii seennaa gara gadii seenneet riiseetii seennaa riiseet neetwork setting kan jettu kan riiseet goona maal wifi mobile bluetooth riiseet goona kanaan booda qafoo keenya restart goona erga restart goone mobaayiliin keenya accessiin isaa wanti nu hojjenneef hin jiru wanti isin hubachuu qabdan tokko mobaayilota tokko irratti gaafa mobaayilota tokko keessatti mobile network mobaayilii tokko keessatti accessiin gaafa akkatti duwwaa ta'ee dhufu yookiin immoo dallatamee duwwaa ta'ee dhufu optioniin ishiin kun nuun dhuftu iddoon aadiin kun nuun dhufu kanaaf yeroo akkasii maal goona mobaayilota dhokatanii jiran haayid ta'anii jiran isaan maal gootu asii ishii kana jechuudha. Ishii kana gara garii jirti waan ta'eef ishii xaqqa gootu. Gaafa ishii xaqqa gootan akka kanaatti aad godhi jedhee isinii dhufa. Achumaan immoo optioniidhuma asii fuutanii seef kan jettu seef gootu. Optionii akkasii yoo dhabdan jechuudha. Mobaayiloo giraandota garaagaraa warreen durii fa'i hin argamu jechuudha. Akka salphaatti. Kanaaf akka kanaatti yeroo immoo accessiisaa immoo fuulduratti immoo gara kanaatti immoo dhufne ta'e sim kaardii keessan jijjiiruu qabdu. Sim kaardii keessan koolsii mobaayil daataa kan jedhu kana yoo simtuu irra jira ta'e gara sim waan itti jijjiiruu inni kunis optionii biraatis hin diduu danda'a. Isa kanas cheek godhattu mobaayil daataan keessan simiin keessa jira moo simiin keessa hin jirre keessa jira irra jira kan jedhu aaditti gootu isas irratti ajajju kanaan booda mobaayiliin keessa wanti isiniin hojjennan jiru kanaaf karaa mobaayilii neetworkii accessiin maaliif nu dida jettaniif bifa kana qabadhee kan isinii dhufeef sin fayyada jedheeni kanaaf viidiyoo kanarraa akka waa barattan nana manaa yoo isinitti tole subscribe godha warri subscribe hin goone subscribe godha warra hin dhaqqabne dhaqqabsiisaa like share nu godha maatii Oroo smart ta'aa isiniin jedha kuni dhaamsa kooti viidiyoon kun akka isinitti tolu nan beekaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa nanaa tura.